الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, baga nagayaan nu eeydan, baga Rabbiin nagayaa wal nu qunnamsiise. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu Rabbii walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhirattuu Rabbi jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Nama dararamaa jiru cufaatiifuu Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra dararamaa jiruuf Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Hidharraa isaan baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka Nabi Yunus qurxummii guddoo san keessaa baasetti isaanis hidharraa baasee Rabbiin nu haa gammachiisu. Isaaniif haa tumsu. Dhukkubsataa isaanii haa fayyisu. Ka du'e Rabbi rahmata haa godhuuf. Akkas jechaati gorsi teenya ta'arraan tana: laa tahzan, hin gaddin, hin yaaddawin, hin hiraarinii jetti. Yoo ammaan tana jiruu nama muslimaa laaltanii, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, karaa cufaanuu xilaatni diina islaamaa kana cabsuu fadha. Roorroo guddootutu nutti jira. Akka feetetti fudhadhu san. Namni muslimaa takka jiruu tana keessatti qalbiin isaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, isa cabuu hin qabdu. Akkamitti mutafaa'ila, nama qalbiin isa hin cabne, jiruu isaa tana waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala godhi je'een haala qomni isaa bal'aa taheen odoo hin gaddinetti akkamitti jiraachuu dandahaadha, obboleeyyan kiyya? Yoo amma laalte, rakkoo biitti teenyalleen rakkoo ajaa'ibaa keessa jirti. Rakkoo tana keessa furmaata Rabbiin nuu kaayeetu jira bar. Furmaata san qabannee akkamitti addunyaa fi akhirattuu milkooynaa haasawa ja'u irratti deemti. Ka duraa, jechi duraa keenya jecha Allah olaanaatiin isiniin ja'a. Inna ma'al usri yusra. Cinqii waliin laafintiin taatuudhaa nuun jee Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi. Cinqii waliin laafintiin taatuudhaa. Obboleeyyan kiyya, aayata bareedduu tana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu hadiisa Imaam Abi Abdillahi al-Hakim mustadraka isaa keessatti odeesse, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Suuraa tana yoo laaltan bar, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra je'eetiti Rabbiin jalla jalaalu Rabbi dhawee. Ballina yookaanuu laafinti hoggu lama dhawe, cinqii ammoo hoggu takka dhawe. Jaalowwan kiyya, ballinni lama cinqii takka hin injifatu. Na wajji jirtanii? Namni dhukkubsatees, obboleeyyan kiyya, ni fayyaan isiniin ja'a. Ka hidhaa keessa jirus hidharraa ni baha. Ka miskiinawees tujjaara ta'uuf, dureessa ta'uudhaaf hireen ni jirti. Arraan tana qullaa ka deemu boru huccuu bareedduu uffachuudhaaf hiree ajaa'ibaatiitu jira. Nama liqiin irra jirtus Allahan jalla jalaalu insha Allahu ta'ala irraa hi kafalaa. Nuti gurbaa keenya gorsineeni ka dhadhabneen, aboo nun deemi masgiida haa dheynu jennee ka dhadhabneen, nuti abdii muruu hin qabnu. Gaafa tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'ala asiin ta'us achiin ta'us masgiidatti nu galchee salfii duratti nu wajjini salaataan isiniin jaa, jaalowwan kiyya. Nuti abdii muruu hin qabnu. Laalsan keessa seenaalee babbareedduudha arraan tana wajji laallaan isiniin jaa. Gaafa tokko Abii Bakrin Siddiqiin radiyallahu an Rasuula waliin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gaafa gaara keessa seenan, wal hadiithu muttafaqun alayhi, maal je'een ergamaa Rabbiitiin? Yaa ergamaa Allaha, odoo bar tokkoon isaanii hirpha isaanii jala laale la absarana, nu agaraa barii je'een. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa dhannuka yaa Abaa Bakr bithnayni Allahu thalithuhuma? Yaa Abbaa Bakrii, herraggiin tee maali jeen? Maal yaadda? Nama lama sadeessituun isaanii ka Allahaa ta'e maal yaaddaa jeen? Yoo anaa fi ati nama lama taane, sadeessaan keenya bar Rabbii keenyaa jeen jalla jalaalu Rabbii. Qur'aana keessattis Allahan jalla jalaalu qissaa tana suuratu Toobaa keessatti nuu dubbate. Idh yaquulu lisaahibihi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Abbaa Bakriitiin radiyallahu an maal herregda? Maal yaadda? Allaahatu nu wajjira, ummati Qureeshii kun humaa takka nuun godhuu je'een. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, karaa cufaanuu yeroo haadni cufaatuu jabaate bar cituuf deema. Jaalawwan kiyya, namni keenyaa maal jaa? Rakkattu malee hin ballattuu. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, karaa cufaan yeroo rakkoon ammaan tana akkana jabaatte ballottu bahuuf deemnaati. Rabbiin bollotti nu haa baasuun isinin jedha malee namni Muslimaa qalbiin isaa cabxee akka nama dhoortoo takka mataa isaa gaqqabee abadan deemuu hin qabu. Rakkoon feete maa hin mul'anneen isinin jedha. Mee ammas na wajji yaabbadha. Nabi Muusaa alayhi salaam cifraa isaa waliin odoo deemu jiruuti bar Fir'oonni isa duuba deemu jira isaan ajjeesuudhaaf. Isa dheefa yeroo deeman maalitti dhufan? Baharatti dhufan. Jaalawwan kiyya, yoo ammaan tana bahara kana seennaa jenne baharri nu liqimsa, yoo gama kana deebine ammoo Fir'oonni akka hin jirre nu godha. Saahiboonni isaa akkam taana yaa nabiyyii Rabbii, nuu dhumtee jirtii yeroo je'aniin, inni ammoo alayhi salaam kallaa inna ma'iya rabbii sayahdiin, lakkii je'eni bar, an Rabbiin kiyya na waliin tahaadha, waanin an godhuu qabu karaa naafi ibsaa, humaa takka hin taanuu hin jenneeni. Rabbiin keenyas jalla jalaalu Rabbii bahara dhawii jeen uleessaniin. Yeroo bahara san, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, dhawu bakka 12tti hin qoodamne. Cufni isaaniitu najaa bahammoo hin baane? Obboleeyyan keenya ka dararamaa jiru cufaatu Rabbi najaa isaan haa baasu gaa. Nabi Yuunus alayhi salaam gaafa qurxummiin guddoon san, huut whale ja'anii ni bar faranjiin, qurxummii kalloona xiqqoo sanii miti bar, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, guddaa san yeroo isa liqimsu, liqimsamuu isatti wanni gadde waan takka hin jiru. Humaa takka wanni isa yaachise maal qofa ni beeytanii, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa? Ajaja Rabbii kiyyaa jalla jalaalu Rabbii akkamittiin waan inni naan jee odoo hin goone akkamittiin deemee qofa malee, dukkana sadii san keessa halkan ture, baharri dukkana lammadaati, garaa qurxummii keessa dukkana sadaffaati. Kun cufaatu isa hin yaachisne, ajaja Rabbiitirraa bahuu qofaatuutu isa yaachise. Eegana du'aa'ii bareedduu san alayhi salaam hin jenne? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin hin jenne? Gabbaramaan ibaadaa cufa haa godhatu ati malee hin jiru, subhaanaka, waan siin hin malle cufarraahuu qulqullooytee jirta, innii kuntu, aniin kun ta'eetin jira, min azzaalimiin, warra lubboowwan isaa miidherraa hin tahee jiraa jennaan najaa isa baasnee jee bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Najaa isa baasnee. Aayata bareedduu tana jalatti isa qofaa miti, wakadhaalika nunjil mu'miniin, warra nutti amane cufaatu najaa isaan baasna jee. Rakkoo cufarraahuu Rabbiin nagee isin haa baasuun isinin jedha. Mutafaa'il rakkattu malee hin ballattuu. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, waan biyya Su'udii keessatti mana hidhaa san keessatti ta'u wanni nama qaanfachiisu, ijarraa imimmaan oduun tahin qalbii ka nama boochisu maali ni beeytanii? Waan duraanii irraanfatan. Namaa miti, namni maalummaa isaa ka duraanii irraanfate. Nuti Habashaan warra Su'udii kana warra amma jiruu miti bar. هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار الكرام الأقدسين من المهاجرين والأنصار عليهم من الله رضوان، أبوتي إساني دتي warri tola oole nutiin isinin jaa. Jaalowwan kiyya Islaamaa, haasawa dagdagaatii miti bar, miira keessa seeneetii miti kaniin haasawu. Miiraan sagalee tiyya ol haa fuudhu malee dhugaa jirturratti abbaan keenya Asahamaan rahimahullahu wa akrama Ibnu Afjar jechu Najaashiyyiin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama maal jeen? Deemaa karaa Habashaa mootiitu jira, mootii namni dhabaa tahe nama hin miine isaatu jira, deemaa hin jenneeni? Sahaabaa meeqaatutuutu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, biyya tana godaan. Arraan tana ammoo nama miskiina dalagatu mana hidhaa keessatti waan ilmi namaa ilma namatti miti bar, jaalowwan kiyya. Bineensi waan bineensatti hin hojjanne itti hojjechuu jiranii bar. An kana gaddisiise maali ni beektaa? Eessa jiran sa ulamaa'iin? An ta biraa takka khaxarii takkaan isinii magaa narraa qabadhaayi. Ulamaa'iin tun jaalowwan kiyya ka islaamaa sadii ilal. Ulamaa'iin meeqa? Adawudhu miila keeti. Ulamaa'iin meeqa? Sadii. Ulamaa'iin duraa jaalowwan kiyya ka islaamaa ulamaa'ii rabbaanii. Diina islaama irratti warra tarbiyaa namaa kannu, warra nama guddisu. Anaa fi isinii fi muslima kaanillee warra sanirraa Rabbi nu haa godhu. Ulamaa'iin lammadaa ulamaa'ii mootummaati. Hin geenyeen Qur'aana moo? Mudawwaraan nu cabsee bar keessaa ijoollee Dirree Dawaa na gaafadhu an. Nama mudawwara uffate cufaanuu sheeka ustaada hin jettaniini. Anoo miskiina kanaanuu ustaada naan hin jenne isin. Halli baala keessaa ee ulamaa'ii mootummaati. Hin geenyeenii Qur'aana. Hin geenyeeniin sin jaa bar. Qur'aana moo hin geenyeen lama sani. Ta sadaffaa ammoo ulamaa'ii ganda keessaati. Ulamaa'ii jimaatiin isin hin jaa jaalawwan kiyya. Isin ulamaa'ii tam jala deemtan? Lakki isinumaa ulamaa'ii rabbaanii san isin haa godhu malee. Ulamaa'iin sadeen tanaa bar. Mee hin dubbattuusa. Namummaan hin jirtu. Dhiisi diina islaamaa achi kaa'i. Ati ka as dhaabbatee haasa'ullee Oromoo naan jechuu martan. Achi kaa'i Oromummaa tiyyallee. Namummaan hin jirtu. Humanityn hin jirtu jaalowwan kiyya islaamaa. Ilmi namaa akkas ni godha. Mana hidhaa tokko keessatti nam 190 ni hiitaa jaalowwan kiyya islaamaa. Ani maaliin na dhufe ni beektanii ol qabeetiin qaqqabe. Oromoo ayee dhiise kallee haa Oromoo. Itoophiyaa haala kallee haa. Ummata UNHCR jira bar UNICEF jira. Maaliif isiniif hin dubbanne ni beektaa? Warabbil kaaba waan muslima taataniifi. An tana qabadhaan isiniin ja'a bar. Waan fadhe namni naanaa jiru naan hin geenye. Diina islaamaatiif wareegamuufis qophiidha. Isiniif hin dubbatanii mootummaan addunyaa. Muslima gaa Oromoo muslima. Mee naa himi gaa adurree takkaaf warra dhaabbatu nama moo tola san irraanfatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a bar biyya gaafa qarshiin teenya doolaara waliin wallaa doolaara irra guddoo hin beeytanii isin. Nuti gaafa san hin jiraatin malee ni beeynaa bar jaalowwan kee islaama gaafa san miskiina turtee bar biiti arabaa tun cufaatu ammaan tana dabartee fi bar jaalowwan kee. وتلك الأيام نداولها بين الناس. الله جل جلاله نما مسكينة توكو دريسني غودا نما همنن قبان همنتي غودا كهمن قبو إراي فودا جالوون كي إسلاما إرام فتشون قبان رسول كينيا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نتيف أبوليس كينيا يونين إسنين جاكم جتم بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم بركان رسول كينيا صلى الله عليه وآله وسلم إنيو تجاجلين إسيدامي أمو إيمانغا eenyu tolotti ole umma habashaati mi isin sayyidul mu'adhiniin imaam abi abdillah bilaal ibn rabah radiyallahu an eeysa asiimii jaalowwan kiyya ka islaama garuu haa'ulaa masaakiiniin isin hin jaa maaliin sodaadheef ni beeytanii takka woo rabbiitu jiraan sin jaa bar ilma mu'aawiyaa ni beeytanii abbaa radiyallahu an ilmi mujrima amata 2 qofatti rabbiin daaraa isa godhee bar eegaa sahaabaa meeqarratti dhadheeratee waan hin jirre cufaatuu godhe amatuma 2 qabeef lameen san keessatti daaraa isa godhe jaalowwan kiyya ulamaa'iin ahlus sunna wal gamaa'a isaa fi hajjaaj abaarullee ni danda'amti jaan garuu an bakka rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhaabbadhee waa hin abaaruun isin hin jaa jaalowwan kiyya inna ma'al usri yusra cinqii waliin laafintiin taatuudha tanaafuu abshir warra hidhaa jiru saniin illee maal jennaan abshir rabbiin isaan baasee rabbiin waa gammachiisu. Awoo namni maalummaa isaa irraanfachuu hin qabu bar. Humanity moo ilma namaa moo walaqad karramnaa banii aadam jee bar. Mush muslimaa mush mu'uminaa alladhiina yusalluuna fi saffi al-uulaa laa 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 ilma namaa cufaatu nama ta'uu isaatiin ilmi namaa kabajaa qaba. San dhoorkanii bar jaalowwan kiyya islaamaa. Mootummaa waan xiqqoo takkaa fi 2 goote garuu gayaa miti. Anaas bira dhaabbadhee dubbachuu miti bar. Nu cufaatu humna qabnuun jaalowwan kiyya. Sagaleen teenya akka dhaggeeffamtu godhuu qabnaa dhiibbaa godhuu qabnaa. Garuu ammas takka waan bareedduu takka maaliin jaanii beektaa? Ana haa dubbadhu haa dhiisu kafadhe haa dubbatu haa dhiisu. Allahan jalla jalaalu warra hidhaa jiru san nu daran isaatu tuutu rahmata godhaafi tana beeka. Allahan jalla jalaalu. Rahiimii jaalowwan kiyya ka Islaamaa, Laxiifii bakka ati hin yaanneen kotolosii ooluun isiniin ja'a. Sadarkaa isaanii ol kaasa malee isaan huumaa takka hin ta'u. Waan akkanaati. Qalbiin nun cabinii jaalowwan kiyya ka Islaamaa, obboleeyyan keenya ka dararamaa jiru Rabbiin furmaata isaaniif haa baasu. Hidhaa sanirraa baasee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Ta lammadaa maali ni beektanii haasawni keenya? Fakkir washkur. Yaadi, xiinxali, eeganaa Rabbii keetiif jalla jalaalu Rabbii galata galchii jette haasawni lammadaa. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, ilma namaa kana yoo laaltan nama gaddisiisa. Waan qaburra waan dhabetti yaaddawa. Sanii jecha ni gaddaa. Guyyaa isaa ka arraan tanaa ifirraa balleessaan isiniin ja'a. Waan dhabdan odoon ta'in, jaalawwan kiyya, waan qabdan saniif waan kana gad qabaati laala, Rabbii keessaniif jalla jalaalu Rabbii galata galchaan isiniin ja'a. Indaka aynaan, ati ammaan tana ija lama qabdaa, wayadaani warijlaan, ammas harka lamaa fi miila lama qabdaa, qalbiin teetilleen nagayaani dhawumu jirtii. Jaalowwan kee Islaamaa, qaamni kee kun blood circulationiin nagayaani deemu jirtii. Nagaya kana nam meeqaatu dhabe? Fayyaa nam meeqaatu dhabe? Dardara akka keessanii ka jum'ata dhufee salaatuu hin dandeenye, paralyze ta'ee haakima keessa ka jiru meeqaatu jiraan isiniin jaa. Jaalowwan kee Islaamaa, coma keessa ka jiru meeqaatu jira? Isin saniif galata Rabbiif galchitanii jirtanii? Ilmi namaa irra hedduun isaa waan dhabetti yaaddawaa. Abaluufaa jiruu isaa namaa waliin faa wal dorgomu. Yoo akkas taate gammadaa gammachuu dhabuunin isiniin jaa. Waan qabdan saniif yoo Rabbi galateeffattan, Allahan jalla jalaalu itti isiniif idaa, ammallee itti isiniif haa iduun isiniin jaa. Laan Rasulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه والبخاري في الأدب المفرد والبيهقي في شعب الإيمان. أمانة داب سند كان علماء غري ضعيف جتين غرو، وحسن إسناده علامة الألباني في السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبيد الله بن محسن الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. من أصبح منكم، namni ganamatti seene، منكم isinirraa، آمنا haala nagayee taheen، في سربه horii isaa keessatti, lubbuu isaa keessatti, gosa isaa keessatti, ma'anaan sadeenuu liki. آمنا nagaya godhamaa haala ta'een، في جسده qaama isaa keessatti, ijji lameen teettis dalagu jirti, harki keetis alhamdulillah onnooni sossa, miilaanis ni deemta, akkanatti ganamatti seenta. عنده قوت يومه isa biratti ka jiru qallabni guyyaa isaa, arraan tana qarshii 20 taatu, 50 haa taatu, waan guyyaa keetii ni qabda. Nuti waan guyyaatii miti bar, waan amata meeqaatii baankirraa qabna, obboleeyyan kiyya. فكأنما حيزت له akkanama isaaf walitti qabamteeti الدنيا duniyaan بحذافيرها mogolee isiitiin, guutuu isiitiin. Namni addunyaa guututti argate Rabbii isaa galatoonfachuu hin qabu? Rabbii keessan galatoonfattanii? Galatoonfachuun arraba qofaan alhamdulillah jechuu miti bar. Laa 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 laa, tun irra xiqqoo isiiti. In agarree jama'aan salaatuu keenyaaf Rabbii keenya haa galatoonfannu. Lakki obboleessoo, ta arrabaa namuu jaa, arraba qofaa miti bar. Jaalowwan kee Islaamaa, gurbaa kana qabi ta'i achuma. Arraba qofaa miti galatni, bakka sadii qoodam. Takka irra laaftuun isii ta arrabaati, alhamdulillah jechuudha. Taan ammoo ta qalbiiti, qananii tana beeytee xiinxaltee ol qabdee qaqqabdee galata qalbiin. Eegana ta qaamaati jira bar. Ija Rabbiin sii kanne haraam irratti bobbaasuu dhabu, harka Rabbiin sii kanne haraamitti bobbaasuu dhabu, hatuu dhabu, dhalaan salaam jechuu dhabu, ija teetiin haraam laaluu dhabu, miila keetiin bakka haraam deemu, yeroo san Rabbii keessan galatoonfattanii jirtanii. Yoo Rabbii keessan galatoonfattanoo, لئن شكرتم لأزيدنكم isiniifin itti dabalaa ji. Aalimtichi guddaan aayata bareedduu tana yeroo fassaru, nama Rabbiin jalla jalaalu Rabbi fayyaa isaaf kanneen fayyaa san irratti Rabbi galatoonfate, ammas horii isaaf kannee horii san irratti yoo isa galatoonfate, beekumsa isaaf kannee beekumsa san irrattis yoo Rabbii isaa galatoonfate, nagaya keessa jiru nagaya isa godhee nagaya saniifis yoo Rabbii isaa galatoonfate, Allahan jalla jalaalu waan tana cufarrattu isaaf dabalaa jee. Warra waan tana cufarrattu Allahan isiniif dabale isin haa taasisu. فكر واشكر. Yaadi, xiinxali, eegasii. Rabbii keetiif jalla jalaalu Rabbi galata galchii. Irra hedduun keenya ammaan tana sagaraa seennee yoo baane homaa takka nutti hin fakkaatu bara. Sa walla masa ee seente bahuu qaba ficcaan saniisi sagaraanis bahuu qabdi akkas yaadda maaliif akkana wanni tun wanni dalaydu waanuma tana moo kam ee garuu haa'ulaa il axhaar il akhyaar sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan isaan keessaa as-siddiiqul akbar radiyallahu an gaafa tokko sagaraa seeneetiti gabbaye yeroo gabbahu garaa isarra harka isaa kaa'eetiti alhamdulillaahi rabbil aalamiin qananii irra hedduun ilma namaa dagatee ji maaliif wanni nuti nyaanne yoo gama sagaraatiin gama lamaaniitiin yoo nurraa hin baane ni duunaan isiniin ja'a jaalowwan kiyya islaamaa tanaaf rabbii keessan galatoonfattanii wafii anfusikum afalaa tubsiruun je'e bar lubbuma teetuu bar of laaluun laa ilaaha illallah akka jettu si taasisti. Wallaa zamana kana teknooloojiitutu mashguula nu godhe. Milkaa'uu yoo feete keessaa'uu nama daa'iin ta'uu fadhaa yoo jette yeroo lubbuu teetii takka kana kobaa baatee ta if herregdee wahayyuu laaltu takka hin agarre sanirraan bareedduun isii galgala keessa bareedduun taa'i wahayyuu yaadi yeroo san da'awaan ta'e ni dhaggeeffamtiin isiniin jedha. Fakkir yaadi xiinxali washkur eeganaa waan sanirratti rabbii keessan galatoonfadhaan isiniin jedha. Namni rabbii isaa hin galatoonfanne kaafira qofaa jaalawwan kiyya islaama. Allahan qananii meeqa nurratti oole obboleeyyan kiyya. Qilleensa amman tana deemu kana mee laali. Akkam jetta? Yoo nurraa qabe bar daqiiqaa 8 booda lubbuun namaa cufaa ni baati bar. Nurraa qabee ni beeka? Ee ta sadaffaati. Yawmaka yawmaka. Guyyaa keessan ka arraan tanaa qabadhaa. Yoo gammachuu zalaalam feetan jaalowwan kiyya islaamaa hamma jiru hin jirru jechuun guyyaa keessan guyyuma keessan kana jiraadhaan isin hin jaa jaalowwan kiyya islaamaa. Maal jechuudha akkanni? Akka nama arraan tanaa miti ammaan tana du'utti jiruu teessan jiraachuu jechuu jaalowwan kiyya. Maaliif ni beektaa? Hafuurri ammaan tana an baasu jiru kun isin teessanii warri na daawwatan warri baasu jiru kunis ka lammadaa baasuun gaaraantii miti. Jumaa salaannee naaqana wajji nyaannaan warabbil kaaba dheertuu yeroo dheertuudha. Arraan tana arrumaan tana jiraadha. Salaataan an arraan tana ammaan tana salaatu salaata khushuu'a huduura khuduu'aa qabdu salaata akkasiitiin salaatuu qaba. Waanin an qara'u arraba kiyyaa waanin qara'u qomni tiyya haala baytuunin qara'uu qaba. Arraan tana keessatti Qur'aana wirdii tiyya qara'uun qaba. Zikrii ganamaa godhuun qaba. Salaata boodaan Rabbii kiyya yaadachuun qaba. Rabbiin waa naa laatee jira. Miskiinaaf dhaabbachuun qaba. Nama sagalee hin qabaanne isaaniif sagalee ta'uun qaba. Yoo horii qabaadhe miskiina tokko duroomsuun qaba. Akkanatti jiraachuudha jaalawwan kiyya. Akka waliin jenne gaaraantii mitii jiruun tun. Salaata salaannu salaata dhaammannaa tamaayyiitii akkas jennee salaatuu qabna malee salaata kimbil kimbilii salaatuu hin qabnu. Yoomaka guyyaa keessan ka arraan tanaa qofa jiraadha. Inuma gaafa duraa tokko matoo hayaa pirogiraama ji'u diraar isin ijoolleen as jirtu matoo hayaan beeytanii dhangaa pirogiraama ji'u faatu jira bara. Guyyaa sabtii Oromiffaa guyyaa alhadaa ammoo matoo hayaa adii ta warra Amaaraati isin. Juusa arraan tanaa boruuf hin kaayyatin wi. Juusuma juusaa oo bara. Isinoo ibaadaa arraan tanaa jum'ataan eegala. Akkas jettanii salaata. Arrumaan tana qaama dhufatee namni salaatu hin qabu. Guyyaa keessan kanuma arraan tanaa jiraadha. Hogguu takka sallu ala nabi. Laal sahaabtichi guddaan jecha ajaa'ibaa nuuraan galmeeffamuu qabu je'e Abdillaahi ibn Umar. Radiyallahu anhuma maal jechuu ture hogguutu ja wal hadiithu rawaahu al-imaamu al-Bukhaariyyu fi sahih rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a idhaa amsayta falaa tantadhiri sabah wa idhaa asbahta falaa tantadhiri al-masaa wa khudh min sihatika limaradik wa min hayatika limautik idhaa amsayta yeroo galgalatti seente falaa tantadhir hin eegini as-sabah ganama naafi ganamaawaa jetteen eegin ibaadaa arra sirra jirtu waan arraan tana godhuu qabdu arrumaan tana godhu yeroo ganamatti seentees hamma naaf galgalaawuu jettee jaalowwan kiyya islaamaa keessaawuu dardarri ammaan tana waan kashlaphee gatii itti dhabne hin agarre guyyaa jum'ataatiin qaama dhiqadhee salaata eegalaa maalitti beeyta malakul mawtiin yoo arraan tana na fuudhe yoo. Hin eeginaa, waan arraan tana godhuu qabdan arrumaan tana godhaa, fayyaa teessaniif dhukkuba keessaniif qabadhaa jee bar. Arraan tana nu cufaatu as warri jiru dardaraa, arra ibaadaa Rabbitti haa jabaannu. Guyyaa dhukkubsanne mush guyyaa dhukkubsannee miti, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, imaltuu yoo deemne bar salaata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa kafiifeessee miti. Zuurii afur salaan laman nuu deebiseera, asriis afuri lama deebise. Jaalowwan kiyya, isii tana jamaa taqdiimii fi ta'akhiirii jiraami. Yookaanuu asrii san fidattee bar zuurii irra salaattaani, yookaanuu asrii maa fi zuurii qabdeetuma yeroo asrii san salaattamu kam guyyaa sana akka nama guutuu sunnaa ta'e 12n ati duraan lash godhuu turte san akkasis sii barreessaa. Muush si dhukkubu atii imalturra jiru, fayyaa teenya haa qabaannuuni, dhukkuba keenyaaf dawaa nuu qabdiin isiniin jaa. Jiruu teenya tanaas haasaan mannuun oduu hin duune, rabbi irji'uun, yaa Rabbi na deebisaa guyyaa jenne, guyyaa san faayidaan qabdu. Yoomaka arraan tana haadhaa fi abbaa keessa waliin jiruu bareedduu, jiruu gammachuu isaan waliin jiradha. Waanin jechuu qabuun arrumaan tana ja'an, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, nama asii hin beeku, an faranjii meeqaan agare. Maalitti sheenooytaa ja'aniini gaafa tokko interview tokko oduu laalu jiru gaafii gaafataniin. Maal isinif fakkaata ni beektanii? Awoo, mee tana naa deebisaati kaardii 50 fudhadha. Maalitti sheenooytee ja'anii gaafataniin, maal isinif fakkaata? Walla antum sodaatu? Bakkuma cufa sodaata daa. Awoo, daa atiifin kan namni ati naa deebise arran tana. Sodaatee daakis Rabbii jira woo. Hin sodaanne? Maal jettaa? Akkasii miti hoo. Ummaa qofa irra gabaabsite. Ati ilma kiyyaa mi'ate akkanumattiin sii kannaaf jedha. Dhageessanii waan hin jeen. Obboleeyyan kiyya, addunyaa mana viillaa maaliif hin ijaaranne? Akkana akkanaa miti. Maaliifin yeroo tiyya namaan an jaaladhu waliin hin dabarsinee? Namni jaalattu eenyu? Ayyoo fi abboo kee. Namni jaalattu obboleeyyan keetii. Obboleeyyan kee warra fuun takkarraa wajji dhuftanii jiraami. Maaliifin nama saahiboota kee orjinaala? Mush saahiba hattuu fi gantuu miti. Isaan waliin maaliif hin dabarsine? Silaa gaafa san gaafa abbaan kiyya ummaan tiyya jirtu yeroo tiyya isaan waliin dabarsee je. Maaliif ni beektanii? Bakka inni fadhu ga'eegaa. Callaa fi dalaguu ture. Callaa wali qabatee maltaa'ii miliyaardeera ta'ee garuu eenyu wajji haa godhu, namni inni jaallatu duraa baafatte ummaan isaa. Abbaa isaa, saahiba isaa garii ka du'e jira. Inni mashguul silkumaan dhaqee silaa isaa waliin dabarsee. Ummaa fi abboo teessan wajjin yeroo bareedduu dabarsaa, jaalowwan kee Islaamaa. Keessaa'uu arra duraa soggumee kan jee, family first. Maatii teessan qabadhaa milkaa'uu yoo feetan. Qaawa takka isin jidduu hin seeninii, banaa dhiistee gartee wallaltee namni isin jidduu seenu hiree hin kaninaan isin hin jedhu. Gorsa meeqaffarra jira? Ammaan tana meeqaffaan haasa'uuf deema? Oo, haarayya mucaa isin boo jabaattan. Oo, onnee akkamii hortan har'aan tana? Gurbaa tokko taarika takka ta nama gobalchiisu takka isin himu. Jawwee sodaachuu ture. Jawwee sodaata. Ammaas ni jirti bara. Shamara jawwee sodaata, hantuuta nama sodaatu jira. Maal godhe ni beektaa? Jawwee sana ajjeeseeti nyaate. Eega guyyaa sanii jawween sodaanne boo. Dhugaan siin jaa bara. Ajjeesee billittoo guyyaa sanii achi jawwee miti zandoommaatti hin baane, obboleessoo. Har'a isinis maal nyaattanii dhuftan boo? Ta afuraffaa, obboleeyyan kiyya. Laa tantazir shukran min ahad. Nam takkarraa galatan eeggatinaa. Yoo qalbiin akka isin cabxu feete, ilma namaatiif waan gootan galata irraa eega. Yeroo san gammadaa, qalbiin teessan ni cabxu. Namni dura isin miidhu, jaalowwan kiyya, nama isin tolotti ooltanii. Sa walla masa? Awwalikki deebisaa gaa? Namni isin nama ati horii kannitee fi isa duroomsite isaatu dura si miidhaa. Fira kiyya jettee ifitti maxxansitee akka mucaa keetitti madarsaa neexeenii shaariyaa irraa baastee dabtara bittee fi yuunifoormii gootee ganda keessa deddeemee bara haa'ulaa gurranyaa bara maal namaa godhan, maal qaban jaa, yoo silaa maal qabanii hin qabaanne maaliif isaan biratti xigganyaa galte? Nam takkarraa galatan eegina isa guddaa san malee, jalla jalaalu. Innamaa nuximukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Galataas isinirraa homaa takka wanni isin yaay nuti fuula isaa barbaaduu fi jalla jalaalu Rabbi muushe tola ka isinitti oolle akka nu galatoonfattan, ammaas yeroo garii dhadhabnee asii qafiira dheeyxanii caattaraa dheeyxanii waa akka nuu bittaniifi miti, isuma barbaaduufi. Yoo ilma namaatiif tola ooltanii galata irraa eeydan gammadaa, qalbiin akka isin cabxu. Garuu anaa fi isin, jaalowwan kiyya, nama tola nuu oole cufaatu galatoonfachuu qabna yaa. Nama tola nuu oole nama jechuunummaa nuu sanii bara. Arraan tana jirtu. Hin eeginaa. Tuni qofni baaba dheertuudha. Ni gabaabsina, oowwa kanaan walitti hin dheereessinu. Tashanaffaa tami ni beetanii bareedduu siiti. Kayfa tuwaajihu naqda al-aathim. Komii isa dilaawaa tahee akkamitti dura dhaabbatta? Komii isa dilaawaa ta'e, cubbuu ka dalagu, akkamitti dura dhaabbatta? Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, aalimtichi guddaan tokko maal jee seetan? Imaam Abul Faraj Abdurrahmaan ibnu Ali ibnul Jawziidha inni, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Maal jee ni beeytanii? Gurbaa takkaatu jiraa jee, beekumsa qabaa ja'anii, gurbaan kun beekumsa qabaa. Nam tokko ittiin dubbatu jee. Gurbaa takkaatu jiraa ja'anii, bar warra soommana sunnaa heddummeessu ja'aniini, nam takka irraa qoban qabu jee. Gurbaa takkaatu jiraa barii beekumsa qabaa, ibaadaa ajaa'ibaa qabaa ja'aniin jee. Nam takka ittiin dubbatu jee. Gurbaan kun ni beekamee yeroo ja'an haasidoonni akka jiranitti isinitti dhufanii jee jaalawwan. Amma waan jirtuumi. Nam takka sin beeku. Nam takka. Keessaa waan takka taniin isin itti gammachiisu maali? Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa gammachiisu. Yoo daa'ii taate, nama dura nama dhaabbatee Qur'aana, hadiisa sahiha qulqulluu, hojii manaa kee dhawattee maarree jette haa turtu malee, beekamuun keessan waan hin oolle. Aboo, anuu miskiinni beekamee bar. TikTokiin san daaraa na gootee miti boo. Oduun deemu jiru gurbaan takka amajjii akkamii jirta naan hin joosee ta'a. Awaa na hakiima san eecha golaata. Mucaan xiqqaan takkaa'u anaa fidaa muhaadaraadhaaf. Awoo, du'aayii takka bareedduu nu godha. Rabbiin ikhlaasa, ittibaa sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa godhu. Galamsoo dheeyne boo. Mucaa ama 8 ama 7 bar. Achumarraa naa garee alla ustaad Hakiima san je'eetuma dhufeetuma gubbaa kiyya irra ba'ee nan maramee innaa aataynaa kal kawthar naan hin jooseeta. Ni yaadattanii yoon san. Aramaayaa dhageetii bar TV Islaamaa cufaa ture muhadaraa godhee yeroon bakka tana jiru ijoolleen qabdeetuma bakka tana murtee odoo bara saatalaayitii irrattuu hin gadhiifamne qabanii bakkuma tana qofa bakka san irraa baafatte gaa. Gaafa taana immoo tajee takkaatu jiraa miti. Gurbaa takka yuunivarsiitii na yaamanii, Teknoo na yaaman dheengadda. Anaa fi Daakii fi Ayiman Mahammadii wajji dhaqe. Mucaan tokko naa garee hoo. Assalaamu alaikum wa rahmatullah yaa ustaadii naan jeetiti wandaataaf naan hin joosee ta'a. Awoo, ijoolleen haasawaan aan godhu cufaatu haffastee jirtiin jee, jaalawwan kee islaamaa. Rabbiin jira moo. Ee, akkamii gizee beekamte haasidoota sitti ka'a. Akkamitti isaan kana dura dhaabbatta? Soommana keessaan jee bar maayikiraaskooppiin narra jiraan masgiida kana waliin. Khayrii ati 90 tiyyaa miti ta cufaatiin haasa'u jiraar. Khayrii 99 yoo qabaattan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, isiniif hin dubbatu dogoggora bari hin dogoggorre bar akka shari'aatti yaada isaatiin inni sanuma sii eeggataa. Akkamiin nama kana dura dhaabbatta? Guyyaa isin hirriiba xiqqaattan, lubbuu teessan bira dabartanii hawaasaa fi biyya fayyadanaa guyyaa jettan, guyyaa ilmii barachuu eegaltan, waan barattan san guyyaa waan saniin dhaabbattan, sheekkootii fi ulamaa'ii jala qaraatan, guyyaa amaloota isaanii fidattan, ka isaan bira dabaree haa'ulaa'i al-axhaari al-akhyaar alayhim min Allaahi ridwaan sifaa isaanii yeroo qabaachuu eegaltan, haasidoonni isinitti dhufanii isin dura dhaabbatan qalbii teessan isin cabsuudhaaf maaliin isiniin ja'an beetanii? Kun Uhudan, gaara Uhud tahaa, kun kaljibaalil asham, gaara Everest guddaa san hin agarre, tatakassaru alayhi habbaatul barad, akkamitti baradoon irratti yaate, akkamitti baadhatan? Ee, gaara siidaa san tahaa. Haasidni fuula gurraachaa tokko wayyaaneen mudawwara uffate ganda keessa deemeetii fi barcaa fi isfaaltitti isin hamateedhaaf isin qalbiin teessan ni cabxi. Personally kallattiin si dhufa. Daak ilma kiyyaaf kallattiin itti dhufte. Maal masgiida deddeemta jedhaniin. Ijoolleen akkana hudduu ta'e maal samitti qaqqabda akka hariifaa si goggodha. Garuu bar dhufaniituma isaan YouTube nuu uumi jaaniin YouTube illee uummachuun beekanii bar masaakiina. Wa rabbil ka'aba qalbii cabsuudhaaf maaliif ana na dadhabe. Ani wayiin hiriyaasaati. Isaan maaliin jeen ni beektaa qaa'idaa tana narraa qabadha isinillee narraa qabadha waanin isin jaaladhuufin hadiyyaa bareedduun isinii kana narraa ni qeebaltanii. Awoo rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Namni isin dinqisiifatu irra guddaan isaa warra isin hin beekne. Irra guddaan warri isin jibbu nama isin beeku. Hin jijjiiramtuu tun. Maaliif ati asi moo kam? Daak asi gaa. Eenyu ijoolluma gandaa gaabbiinaa seenaniira. Footoon isaanii like hedduu argachuudhaaf footoo wajjin ni ka'an. Na gaafadhu an daaraa godheetiin si ibsa. Isinoo qalbiin isin cabxii jara kanaaf. Isin cabxii. Maallaqa masgid xaaliyaanii nyaattee jaaniin daakin. Isaa mitii bar. Isa arrabsuun ana arrabsee jira beeki. Mucaan kun ana wajji deema gaa. Muhaadaraa meeqa viidiyoo akkasitti bareechee yuutuubii feesbuuk irratti kan isinii baasisiisu isaa waraabe an maqaa isaa waan hin dubbadheef malee anaa fi isa dalagaa ta ammaan tana waan rabbii xiqqoo kana sossoonu eenyuutuutu ajrii irra qabaa yoo jette anarra isaa qaba isa ammaan tana an dubbadheetin isaaf isinii hime footoo isaa post godhee du'aa'ii naa godhaaf jeeti malee nam takka isan beeku gaa an ri'aayaaf ta'uu maltii ta isaa ammoo eenyu isa beeka kaameeraa duuba jiraa miti. Isa arrabsuu anaaf deeme. Masgiid Xaaliyaaniin jaalowwan kiyya ka Islaamaa khuxba irratti odoon an hin baane qarshi 40,000 qabdi. Eegaan an khuxba irratti bahe qarshi 300,000 qabdi. Takbiirtaan eessa jirti? Dubaree jecha dhoortoo sanii sagararra keenyee filaashitti dhoyne moo kam jettan? Eh? Dhoytaniini? Masaakiina wali qabame. Ee jammana naanoo. Ija namaa moo? Kul kal jibaalil ashammiin isinin jaa. San keessa taarika bareedduu takka. Arra duraas isin himeetin jira jaalowwan kiyya islaamaa. Purposely dhufee nama isin cabsuu fadhu bar. Waan bareedduu tana if duuba si deebisuu nama fadhu. Akka inni si yaaderraa ol tahii argamii. Musharra dura imaama masgiidaa ture. Akka isaanii ta'u laa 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 isa caalaa. Aalimticha bar guddaa obboleeyyan kiyya. Allaama Abii Ishaaq al-Huwayniyyi ja'aniin warra Masriiti. Hafidahullah wara'aa wa matta'ahullahu bisihhati wal aafiyaan isiniin ja'a. Fayyaa mi'ooytuu isaa irratti haa dhangala. Ulamaa'ii ammaan tana hadiisa sahiha da'iifa godhuu dandeessu bar. Gaafa takka fadiilati Sheekh Abdul Hamiid Kishki ni beeytanii mii? Kashkii jettaniin gaa. Ee Rabbi rahmata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Inni jaalowwan kiyya nam takka khuxubaa godhuudhaan namni isa gayu hin jiru dhugaa jirtu. Dhugaa jirtu. Dhugaa jirtu. Nam takka khuxubaa godhuudhaan namni akka isaa hin jiru. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa yeroo takka keessatti isin kofalchiisee nama isin boochisuu danda'u nama akkasii ture aalimtichi kun. Du'ee jira Rabbiin rahmata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Garuu obboleeyyan kiyya hojii manaa dhawattanii abbaa fadhe an ammalleen isin hin jaar namni fadhe as dhaabbatee yeroo hadiisa haasawu an akka wal beeytan dhaweetin isinitti hima sahaabaa waliin. Irra hedduun namaa akkasii miti. Ulamaa meeqa as dhaabbattee TV keessaa hadiisa meeqa mawdu'aan irratti qabi'an. Meeqa! Aalimtichi kun Allaama Abii Ishaaq al-Huwayniinis hafidahullah wara'aa Fadiilati Sheekh Abdulhamid Kishk rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a yoo dhaggeeffattan CD isaa khuxubaa takka keessatti yeroo garii hadiisa mawdu'a shanfaa qabdanii torbafaa qabdanii ajallakumullah 15faa qabdaniin isin 15 hin jiru mush da'iifa mawdu'a laa yasih baaxilaan isin hin jaa. Aalimtichi kun gaafa tokko taa'eeti khuxubaa dhaggeeffachuu jira. Gaafa san ijoollee ture gaanni. Fadiilati Sheekh Abdulhamiid Kishk khuxubaa godhu jira. Maal jeeni beetanii? Allahan jalla jalaalu yoomal qiyaamaa guyyaa namuutuu jannata seene nama cufaafuu mul'ata. Namuutuu Allah ni laalaa bar jaalawwan kiyya. Warra fuula isaa laalee qananaa'u Rabbii isin haa taasisu. Ni laala moo kam? Ee nama cufaafi mul'ata garuu Abaa Bakriif radiyallahu an koobatti isaaf mul'ataa je'en. Maaliif sadakaa sadarkaan Abii Bakrii radiyallahu anhu arra dura wajji laallee eessaa eessa yoomal qiyaamaa hulaa saddeettaniin seena namuutuu liqii kanurraa qabu ergamaan Rabbii salawaatullahi wasalaamu alayhi kafalleefii jirra ta Abaa Bakrii malee jee radiyallahu anhu sadarkaan isaa jabdu garuu hadiisni kun mawdu'a sayyaa miti yeroo khuxubaa godhatee fixatee eeganaa dhaqeef. Isa wajji wal agaran darsii qaraasisu jira. Darsii maghriba booda qaraasisa dhufe, yaa fadiilati sheekh, isiniinin dubbachuu fadhaa jeen. Aayaa ni sodaatta, burujni isaa burujaa miti. Nama guddaa tokko, sheekootii Dirree Dawaatii, wallaahi Itoophiyaa guddaa tokko. Mee ilaali gaa, inni dogoggoree dheeyxanii ni himtanii annin beeka, isin onni akkas hin qabdan. Egaa kol onni hin qabdan, nin beeka, nin beeka. Awoo Rabbii jira, an onni san nin qabaa yoon isin hin jeequ. Masaakiina wali qabame. Gorsa gubbarratti na dhaggeeffadhu. Har'aan tana sadarkaa haadhaa fi abbaa sanii miti kan hin haasa'u. Ilmaan keenya akkamii guddisinaadha, haadhaa fi abbaan akkamitti ilmaan guddisuu qabanii. Awoo dhaqee, yaa sheekun alfaadil, hadiisa ammaan tana jette kana ragaan isaa maali? An qoradheetin jira, hadiisni isaa mawduu'a, baaxilaa, laa yasih jee himiif. Eenyuutu odeesse jeen. Amma silaa gaafii liqi gaa eega, hadiisi kun mawduu'a, hadiisni kun munkara, eenyu odeessee isin jechuu qaba gaa. Eenyu abalu jettee himtamu kam? Inni ijoollee gaa xiqqaadha. Mawduu'a ta'uu isii qofa beekan malee abalu sahaabaa abalurraa dhufee hin beeku. Ableedhaani na diree je, shugguxiidhaan na dhaweetiti lafan na darbee je. Garuu jaalawwan kiyya ka Islaamaa, inni akkas jechuun isaa onnee natti gootee haa galatoonfamuu je'ee bar. Oduun laaluu viidiyyoo san isiniifin kannaa yoo feetaman. Haa galatoonfamuu, onnee na gootee eeganaa deemeetitti. Jaalawwan kiyya, silaa qeebaluu qabda. Jaalawwan kiyya, asirratti ammas takka taniin isinii himu. Aboo, beekamummaan teessan isinin ganinii. Akkaan isiniin jee, ni beekamtaa, garuu ati haqarraa guddaa miti. Haqarra abbaan fedhe guddaa miti, jaalawwan kiyya Islaamaa. Haqa saniin beekamta malee haqni siin hin beekamu. Ali ibn Abi Xaalib ji radiyallahu anhu. Atiitu haqa dubbachuun gurbaan kun nama dhugaati jedhamta malee haqni atiin hin beekamu abadan. Haqni zalaalam, an dubbadhu, ati dubbattu, abbaan fedhe haa dubbatu, haqa. Alhaq jalla jalaalu, Rabbiin rabbumaa mi bo itti amanuu baantanis inni rabbumaa bar. Kafarruus, waliyyaadu billah, inni rabbuma. Mootummaa isaa eenyutu fuudhuu danda'a? Na darbatee jee, garuu if duuba nan deebisne, nin deeme jee. Maktabaa takkaan dhaqe jee, nin dhabe jee kitaaba. Eeganaa maktabaa takkaan agare kitaaba Allaama Abi Abdirrahmaan Muhammad Naasiruddin Albaanii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, silsilatu da'iifa saniin arkadhe jee. Hogguutuu gaazeexa irratti baate, hadiisa 100 abbaa hadiisa 100 saniin hafase, mawdu'a bara, kijiba, hadiisa hin jirre. Ammas 100tu bahe, ammas saniis ni hafate. 300tu bahe, ammas isii saniin hambise. Walirraa gabaabsinee, ammaan tana ulamaa'ii jirturraa hadiisa sahiha da'iifa nama godhuu danda'u. Silaa guyyaa san yeroo akkasitti isa darbatee dhawe, qalbiin isaa cabxee ni baati. An joollee tiyyaan amata 2 cinaa duraan ji'een mataa an onneen nama godha. Yoo laalte an gorsa kiyya onneen si godha. Arrumaan tana ka'ii da'waa akka gootuu si goote. Haasawaan an sitti odeessu alaamaan tiyyaa sanuma. Jeyna gootaa akka taatan hin fadha malee waan shodhee eegee namaa jala deemtan hin fadhu. Akka akkas anaafillee akka akkas taatan yoonin an qalbii isin cabse hin cabinaan je'een. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, isinillee taniin isin hin jiru, haasida nama isin dura dhaabbatee dogoggora keessan barbaadun agarre. Duraan bara akkana turee bar, ammaan tana akkana ta'ee bar. Shamaraanis duraan bar rifeensa banaa deemti bar, ammaan tana hijaaba uffate. Obboleessoo, you guys talk, we walk. እናንተ አውሩ፣ እኛ እንሰራለን je'ini. Akkam jettan? Walii gallee yoon hin dhugaa qunname Allah irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatti fi sheexaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhaburra Allahan hin tikfamu. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ana ibidda jahannam keessatti, wal iyaadu billah, na darburraa isa Allahan hin tikfamu. Anis kan hin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu Rabbii walitti nu haa qabu. Obboleeyyan keenya ka dararamaa jiru Rabbiin mana hidhaa sanirraa Rabbi nu haa baasu. Aboo, ijoollee xixiqqoo san Rabbiin ni danda'a, isaaniif rahmata godhee mana hidhaa irraa isaan haa baasu. Waan asii deemaniin dureessa ta'aniiti haadhaa fi abbaa keenyaa fi biyya teenyaa jiruu isaanii jijjiirra ja'aniiti asii ba'anii, yaada isaan niyyatan sanirraa olitti Rabbiin isaaniif haa ta'u. Obboleeyyan keenya warra hidhaa jiru cufaatu Rabbiin hidharraa baasee Rabbiin waa gammachiisu. Biyya isaanitti Rabbii isaan haa deebisu. Haala isaan fayyaa qabaniin, haala isaan nagaya qabaniin, haala isaan horii qabaniin, haala sodaa Rabbii qabaniin, haala iimaana qabaniin Rabbiin maatii isaanii waliin Rabbii isaan haa deebisu. Isinillee Rabbiin yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Ilmaan warra qabdan Rabbiin ilmaan keessan isinii haa qajeelchu. Warra ilmaan hin qabaanne ammoo Rabbiin ilmaan isiniif haa kennu. Akka hiriyoota keessanitti isinilleen dhalaati, dhungadhaati, ergadhaa. Arrafana asumatti dhaabaa. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.